Takkallee Rabbi isaan kennine. Laa jedha Rasuul sallallahu alaihi. Maseena namaa jechuun nama dhala 15, dhala 20, ijoollee 30 addunyaa tanarraa qabaatee ijoolleen takkallee isa duuba du'aa'ii isaan goonee jedha. Namni sadaqatul jaariyaa addunyaa tanarratti haftuuf waa sadii sadan keessaa ilmaan gaariidha tokko. Allaahumma rahamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa yoo ati har'a hin barsiifatin ilmaan si duubatti du'aa'ii siin gootu. Ilmaan si duubatti qalteetiin karkarroo sirratti nyaachistu osoo hin ta'in ilmaan gatteettee du'a shari'aa muslimaa keessa ilmaan qaltee du'aa'ii namaa haa gootu ka jedhu hin jiru shari'aa muslimaa keessa. Maqaa ufiitiif qalanii haadha abbaa du'e qalanii du'aa'ii itti godhan malee akkas hin jenne shari'aan. Shari'aan ka jedhu ud'uu lahum Allahumma arhamhumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa du'aa'ii kadhadhaafi jette malee abbeettu du'e qotiyyoo shan qali hin jenneen. Qotiyyoo shan qaluun abbaadhaaf like just yooni wayta saniif charity ta'eef malee du'aa'iidha qaxxataadha Rasuula irraa kan sallallahu alaihi wasallam dhufe. Atiin ilma har'a dhaltee boru jannata keessa Rabbiin geeba naan badhaasu haraamarraa Rabbiin bishaan haraamarraa wali qaba jettee akkamitti yaadda? Mee naa himi akkamitti yaadda? Nama haraamaan walitti dabalame Rabbiin kun haqan dalagu inni? الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات jedhe bar الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات jedhe الزاني لا ينكحها إلا زانية أو مشرك jedha bar Qur'aana keessatti. Namni zaanii namni zinaa dalagu wallaahi dhiirtii zinaa dalaydu kan hin tawbatin dubartii zinaa dalaydu malee hin fuutu. Tana biraa ka'i. Yoo tawbatte namni maasiyaa takka dalagee tawbate akka waan hin dalaginiiti kun shari'aa Islaamaati. Namni zinaa miti waan fedhe dalagee tawbate akka waan hin dalaginiiti. Rabbi isaa araarama. Laakiin asii zinaa dalaydaa intala waggaa 14 dubba haasofsiisi. Jireenya keenya kana keessa waa hedduu argine nuti. Waa hedduu argine akka dhuunfaa kiyyatti. Intala waggaa 14 fuutee wallaahi waan hajamte san irraan harkattu. Rabbi huma si hongessa. Yoo siin deebi'in ilmaan keetiin si deebiti. Yaa nama niitii namarra dhayxee haa obboleettii namarra dhayxee zinaa dalagu. Na amane obboleettii teetirra nama zinaa dalaga. Na amani haadha manaa keetirra nama zinaa dalaga. Ilmaan keetirra nama zinaa dalaga. Wallaahi wabillaahi Rabbiin akkaan caadil. Ima sii deebisa jazaa san sin dhiisu. Simarraa baasi sin dhiisu. Ati ilmaan tee jaartii tee mana kaahattee jaartii namarra zinaa dalaydaami jaartii tee illee isiilleen si mana keettee zinama dalaydi. Kun shari'aa Islaamaa haqa Rabbiin addunyaa tanarratti adlii godhee lafa kaa'e. Ilmaan tee Rabbi kabajaan sii haa guddisuu yoo barbaadde. Haadha manaa tee Rabbi sii haa kabajuu yoo barbaadde. Haadha manaa namaa kabaji. Ilmaan namaa kabaji. Obboleettii namaa kabaji. Yaa nama zinaarra jirtan yoo ka jiraatu taate ilmi namaa kun numa dogoggoraa tawbadhaa irraa deebi'aa. Tawbadhaa namni friendii lubbuu wal jaallattan kun akkana godhaa ji'a takka haydii ji'a takka harkaa ji'a takkittii san keessatti Rabbiin tawbadhaa ganamaa galgala iyyaa Rabbiin kadhadhaa silkii san addaan cufadhaa walitti haasaa ji'a takka booda walitti deebi'aa nikaa hidhadhaa billaahi alaikum. Riyaala 50 ni hidhama ni kennis waa kan ni hidhama. Karaa haraamiin birrii 50 namni si argachuu danda'u karaa halaaliin birrii 50,000 maa baasa 200,000 maa baasa eenyu jedhe. Ammalleen seeraa miti ilmi dhiiraa tokko mana qabaachuun makiinaa qabaachuun seeraa miti. Shari'aa musliimaa keessa waan jiru miti. Si nyaachisee si obaasee si danda'u. Ammas dubartoonni dhimma waan nun galchine keessa galuu kana dhiisa. Wallaahi dhiirti dhiirummaa qabdu. Dhalaan akka olii gad deemtu hin fedhu. Nama aqlii qabu yoo ta'e. Dhalaan akka olii gad deemtu haati manaa isaa akka olii gad deemtu hin fedhu. Nuyi rakkoo namni qabu olii gad deemuu feena. Gandarra dhadhaabachuu feena. Dhiisaa waan kana. Deebi'aa biyyatti ofirraa. Jaarsuma miskiina biraa baatan sani deebi'aa ofirraa bultitti ofirraa ol deebi'aa. Warri ala jirtanillee deebi'aa ofirraa. Warri jaarsa manatti dhiiftanii dhayxaniitiin jaarsa biraa achitti godhattan. Billaahi alaikum akka shari'aa muslimatti isin cafaqamuudha murtiin teessan. Cafaqamuudha naa isin jedhe deemaa laalaa yoo osoo shari'aan ka bullu taate. Jaarsi ala si argachuun awwala haraam. Ati garuu nikaaha jaarsa keetirraa osoo qabdu achi zinaa dalaguun du'a murtii shari'aa keessatti wanni ati dalagu jirtu kun. Yaa inni dogoggore waliin ta'ubadhu manatti deebi'i. Ee isumaa gabaree cittoo homaa hin qabne sanitti ol deebi'i. Isa halaalli kee isa. Ka inni duraan dogoggore san Rabbiin haa araaramuuf naallee haa araaramu jedhi ilmaan teetitti. Warri akkasii irra caalaan akkasii waan ta'eef. Warri immoo waan akkanaa keessa hin jirre billaahi alaikum sijjammar ni kijiban malee dhalaa biyya Arabaa namni fuudhuu hin barbaanne hin jiru. Ni qaban waa hunda qaban. Qabeenya ni qaban. Bareeduma ni qaban maashaallah. Harki isaanii dayima araba nyaachisan maashaa Allah. Yoo dhugaa wali himne nuti akkuma gaafa isin nu biraa deemtanii jirra. Isaan garuu waa heddu baratanii dhufan. Isin haraamaaf balbala banuu dhiisaa halaalaaf balbala banaa fuudhaa dhalchaa. Si galee fuudhaa wal dhalchaatii Oromoo nuu gad xiqqaatte Oromoo iyyuu nu baay'isa. Yoo waan biraa dhabdan jahannam hin dandeettan ambateena guyyaa qabamtan hin beeytan akbar al-kabaa'ir keessaati zinaan. Kana qofaa miti lubbuma teessaniifuu faayidaa isin hin qabu. Sukkaar bashitaan qabamtee, kaansariin qabamtee, obboleettii tiyya dhala dhabdee bakka meeqa dhaabbachuuf deemta. Har'a fedhii daqiiqaa shanii sitti ho'ee yookaan nutti ho'ee akkana godhannu kana booda ilmaaniin kafaluuf teenya. Wanni wahii jira. Fedhii onnee ilma namaa tana keessa dheebuu namuu bahuu hin dandeenye jira. Yoo waan sana arkate malee. Osoo ati khayrun haadhihi dunyaa wamaa fiihaa wali qabdee kenniteefi wallaahi dheebuu san bahuu hin danda'u namni sun. Hanga waan san arkatutti jechuudha. Maali innilleen ilmeedha. An waan tana ilmee arkee osoo hin tahin qara'eeti kitaaba keessatti, baradheeti barnoota keessatti. Ilmeedha. Bakka ilmi namaa ittiin dhoobatu jira onnee tana keessa. Addunyaan tuni sitti hin toltu nama ilmaan dhabe gaafadhaa waan kana irratti jechuudha. Osoon akka kiyyaati silaa amma heerumtanii dhaltan ijoolleen jechuudha. Ijoolleen shamarranii. Ilmee namni dhabe addunyaa tanarratti namni akka isaa bakka hir'uu qaba waan feetellee osoo kenniteefi bakka hir'uu qaba. Rabbiin nu hundaafuu ilmaan nuuf haa kennu. Ammalleen ani dhiirri anjaa isaati wagguu baay'ee looyara dhiiraa naan jettaniimi. Wanni ani dhiiran qeeyneef ittilleen dubbanneef abbaa kiyya productioniin isaa minal mahdi ilal lahdiidha. Haga gaafa dhalateerra haga gaafa du'utti gaafa waggaa 80 illee dhalaa waggaa 15 fuudhee rumaa dhalche inni rabbii isaa kenne. Maaliif rabbii isaaf kenne jechuun Qoyya danda'u. banime. Gaafa waggaa Kunno. 80 dhalaa waggaa Dudubba 18 barri. fuudhee ilmaan akka asheeta bunaa tana irraa arkachuu danda'a. Tuni carraa rabbiin isaaniif kenne. Garuu dubartiin menofeesii waan jedhamu jira. Menofeesii irra dubartiin geette takka achi booda dhaluu hin dandeettu. Yoo naadiratti taate malee. Menofeesiin dubartii qananii qabdu waggaa 50. Dubartoota ta'an waggaa 35 irraa hanga 45tti jidduu kana keessatti guyyaa tokko waggaa 45 irraa ta'uun mala. Duba obboleettii tiyya mee yaadi. Yooni amma waggaa 25, waggaa 30 ka jiraattu ilmaan meeqa arkachuuf teetta? Kana calculate godhaa jireenya keessan ka fuulduraa pilaana godhaa. Akkana jiraadhaa. Ustaazni maal nuun jedhee ganaa viidiyoo irratti waraabame asii harka dhahuu caalaa ani maalirra jira? Maal rakkate ilmi dhiiraa yaa obboleettii tiyya maal rakkate? Gaafa Oo fedhe gadi dhalcha, baate gaafa saba fedhe kees onni kan jira. riyaada san onni Nuyi kan qoore rakkate, fidiye. nuyi rakkate immoo nutu wal abbaattu uf Kan mara namicha. jettee qofti. Naasitu uf maruu qaba. Naasitu bultiin bareeda. Yaa tasabsabi. Ufii keetii sabassabamee bofat abbaattu uf mara jette. Waan namni haasa'u dhiisi. Divert your emotion please. Divert. Divert godhaa. Fedhii keessan divert godhaa. Barnoota keessatti saayikooloojii irratti barannaa. Namni sexual intercourse control godhuu hin danda'u. It may be do or divert. Control godhuu namni yoo nama ta'e. By the way, ani dhiira hagas maraa miti warri jettan fayyaan qabdanii dhaqaati check uf godha. Namni fedhii ani hin qabu normaaliidha. No, normaalii miti ati. Fayyaan qabdu ilma namaa akka rabbitti uume irraa faallaa jirtaa dhaqiitii laalamuu qabda. You may divert or do. Lamaan keessaa takka waan godhin atuun maraatuu dandeetta. Hin nyaattan dhuyda waan ta'eef yookaan divert godhi yookaan immoo godhiidha. Yoo goote akka shar'aan jedhutti yookiin immoo cinqillaataachuun waxxuruut barnootaan maaliin jinniin qaraatii maaliin sa'aatii keessan guutuu qoda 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 waan garagara sammuu keessa waxxaraa duuba waan san yaadachuu dhabuu dandeettan. Yoo feel gootan do sport ispoortii dalagaa divert gochuu dandeettan haraamatti deemuu caala yookiin soomanaa. Yookiin soomana malee an namni nan arkinii waan fedhaa wanni keessan dho'ifachuun bareeduma tahee garuu so waan akkana haasa'u kan like shari'aa wallaalee yookiin saala fixadheetii miti. Inna Allaha laa yastahii min alhaq. Galatooma nagaa naa ta'a. Miilla na bu'aa dhugaa.